mootummaan naannoo Oromiyaa ta'e mootummaan federaalaalleen godina Baalee kana hin dagatee waan dagateef hin beeynu Baaleen sun har'ammoo abbaan argeetti taphachuutti jira miila itti haqachuutti jira diinni shira adda addaa itti xaxutti jira aanonni godina Baalee keessa jiru aanonni 20 tokkochinuu fooyya'insa hin qabu rakkoof gadadoo keessa jira ummanni keenya bilisummaa aanonni biraa biyyootiin biraa argatte godinni biraa argatte hin qabu jirjiiramni kun yeroo kana jirjiirama haaromsa gadi fageenya mootummaan jedhee labsu kun Baaleerra maaliif hin dhufne warra ummata Oromoo irratti barana dhukaasaa bahe rasaasa qabatee dhukaasaa bahe ammallee kaabinee godhanii muudan aanaa dalloo mannaa irratti jechuudha warra ammallee karatti baheetiniin ummata cirachuutti jiru kaabinee godhanii muudan warra dachii gurguratee irraa bahe kaabinee godhanii muudan isii bakka tanatti ammallee kaabinee waggaa 27 akka mootummaan naannoo Oromiyaati fi ummanni wal dhahu waan barbaadduuf atattamaan mootummaan naannoo Oromiyaatis ta'ee mootummaan federaalaa waa'ee godina Baalee kana furmaata akka nuuf kennu ummata Baaleetiif furmaata akka kennu aanan kiyya godina Baalee aanaa gooroo kana keessatti koorii warri dajanii jaaritu biyya asitti magaalaa Goobbaa kanatti dhukaasa waliin bansiise ka ijoollee Oromoo muka gogaa hudduutti dhiibe dongoraa agamma paralaayizidii ta'ee namni deemu warroota akkasiiti warri guddina argatu biyya kana keessatti godina Baalee kana keessatti ani mana hidhaatitti hidhaa keessatti rasaasan nadhaaniitti hidhaa keessatti fayyilaan ila argitaan mana hidhaa keessatti warra rasaasan nu dha'ee santu idgatii argachaa jira gammattii tanaatitti ummata odeeffannoo inni quban qabneen nama haaromsa fudhate jedhaniit bakka biraatitti bulchiisummaan waajjira dhaabaa itti gaafatamummaan akkasitti muudamaa jiran miidiyaan har'a rabbiin nuuf fide malee waabee gadi hin dabru bakka amma dodolaasan gadi hin dabru Baalee keessatti hin jiru warri miidiyaa haaromsa gadi fageenyaa Baaleen qabdu itti nuu iyyaa kuunnoti nu ammoo qaamni keenya akkanatti hirdhate deeggarsa wahii tokko hin qabnu. Akkuma beekamu qabsoon uummata Oromoo qinxaaboo miti. Qinxaaboo jechuun meeshaa shaqaxaa jechuudha. Qabsoon uummata Oromoo lubbuu jaalleewwan hedduutiin iddoo kana geette, dhiiga jaalleewwan hedduutiin iddoo kana geette, gootota hedduutti dhabne kana keessatti har'a geennee jirra jechuudha. Kanarratti naannoo 1960 goonni kennaa jaadamsaa iddoo waan jedhan qaban jechuudha. Yeroo Haayile Sillaasee biyya kana bulchuuf garana dhufanitti biyyattii tana bulchuudhaaf rabbitu naa kennee jedhee Haayile Sillaasee yeroo gaafatutti gootichi kennee jechuudha jaadamsaa iddoo yeroo biyya bulchi jedheetiin rabbi sii kennu san Baalee keessa jirti jedheen jechuudha. Opidiyoo sirna hooggansa dullachaatiin dalagaa ture sun ka ilaalcha isaa hin jijjiiratin har'allee jira. Yeroo nammoo yeroo jijjiiramaati, yeroo dhiifamaati, yeroo araaramaati, yeroo tokkummaati, yeroo jaalalaati jechaa jiran mootummoonni kenna. Nuti kaleessa waggaa dheeraadhaaf warra qilleensaan kaakkisu, warra dibbee gamatti dhahamuuf asii sirbu nu jechaa turan jechuudha. Ittillee tumamne, ittillee dhiine, obboleessa irratti dhabne, hiriyaa irratti dhabne, abbaa irratti dhabne, akaakayyoo irratti dhabne asiin genne qabsoo kana. Naannoo keenyatti haaromsi konkumallee hin jiru nam tokko asirraa hoo kaasan garanaa hoo fidan waajjira kanaa hoo baasan garanatti galchuu yookiin aanaa goororraa hoo fidan godina galchuu kanaa wal qabateetiniin haalli naannoo keenyaa waa'ee haaromsaati irratti baay'ee konkumallee gadi bu'aadha. Rakkoon jiru sun maalinni amma yeroo ammaa kanatti magaalaan keenya kan ittiin bulaatii jiru hattuudhaan akka haaromsaatitti wanti gaggeeffame hin jiru. Maallaqa hedduutu barbadaa'ee jira maallaqni mootummaa. Haaromsi hin jiru warruma duraan ijoollee tumsiisee lolaa obaasee waa meeqa irratti dalageetu achumarra jira ammallee biyya hambaa haaromee jira. Aanaa gooroo keessatti haaromsi hin jiru. Nu kalee qabsoo kan irra turre har'aa miti waggaa 15 gaafa seenu har'a immoo gaafa qeerroo kan illee seenu
qeerroon kuni qabsootan finiinsan haga agartanii makrajii darra alfa kaan agartanii hin qabbanetti arfidan qabsoo kana malaamshatu jiran dargaggoo laamshatu jiran akkuma gaafa duraa agartee qeensarra nu cabsan haga maa cabaatuma jira dubbiin kenna homaallee agartee ittiin gammadan abbaan fedhee duubatti hin deebinu noo'een duratti achi qotee duubatti hin qottu nu duubatti hin deebinu duratti malee. Dubartii akka garaa haadhaatii buuteen hiriira baate qofa jechuudhaan qullaa isii itti dhaaban aanaa akkasiiti aanaa san warra uffata qullaa dubartii irraa baasee dhaabe santu har'allee aangoo argatee guddina argatee keessa socho'aa jira namoota ajjeesaman nama afurii qabrii takkatti ka awwaalame aanaa akkasii sirna nama nyaataa qofa ammallee achi keessa jiru abbaa garaa kaan hoo jijjiiran namni bakka san teessurratti jijjiiramuun gatii hin qabu. Obdiyoon kalee mata keenya gabroomsiti warri sammuu gabrooman nu dhibaa jira jechuudha warri sammuu gabrooman maaliif wayi abii fi lamaan kobbiif gootee biiroo marayyuu seektara marayyuu waan hin hojjenneef mirga dhiibaa akkasitti nu jira. Maqaa qabsoo adda bilisummaa uummata Oromoo kanaan aanaan keenya baay'ee miidhamee baay'ee gabroome karas dhabee ifas dhabee duula harkaa jedhama. Nuti waraana adda bilisummaa Oromoo yeroo duraa ganna kiyya ka 13tti seenee uummanni Oromoo bilisoome jedhanii hawwiin uummanni Oromoo gamana eeggachuu hawwiinu bilisummaadha. Bilisummaa argachuudhaaf hin gammannaa. Leellisa ammoo bilisummaa arganneedha uummanni Oromoo gamanaa leellisu kun biyya san hin geenne jechuudha. Shirri diinaa bifa adda addaatiin eega duraan xaxame. Har'aa miti dargi irraa qabee haga itti cimu ammas wanni diigames hin jirtu shirri sun eega ijaarame hin diigamne ammas ammoo deebi'ee ka waajjira keessaa dalagu isaan shira diinatiin warra ijaarame san ka jaarsummaan dalagu warra shira diinatiin ijaarame san ka karaa adda addaatiin nigdii uummata Oromoo irratti barbaadu ka lafaaf lafee uummata Oromoo gurgurate wanta akkasittu jira wanni sun wanni diigame hin jirtu vaayirasii guddatu uummata Oromoo keessa jira uummanni Oromootu waan hubatiin guddoo qabana fakkaata seenaa kana osoo gadi buunee suuta teellee qorannee qeerroon teen biyya diinni itti nama cidhaan hidhee nama kolaasu ka lubbuu itti namarraa muru keessa teettee dhaamsa Joohar Muhammad hayyu duree kana fudhattee tarkaanfii kanas soso'uun qeerroon teenallee naa galatoomu. Lammaa Magarsaa Doktor Lammaa Magarsaa qeerroon tiyya wanni isiin sossoote dhuga jechuun fuudhee Abiyyii fudhatee tiimii ufii fudhatee kana nuu mirkaneessee sadarkaa irra nuun ga'e kana ga'uu kennaaf an guddaa waaqallee galatoomfadha warri kunillee haa galatoomanii jedha.